nan gubadhe, nan cincee, yaanni koo hundi gargar na faca'e. Biiftutu yeroo malee natti dhi'e, guyyaatu natti dukkanaa'e. Ba'aa humna koo olii baadhee ifa keessa utuun deemuun gufadhe, roorroof gabbarsuun dadhabadhe, tirachuun jalqabe onnee koo harkifadhee. Amma eessa gahaa? Maal baatee deemaa? Ilaa dhufe kuno jechaa qubni natti qaba. Silaas kunoo baraan nutti ta'ee ba'aa. Ayii dhiisisa, maal saatu deebi'ee nama ta'a jedha xinnaaf guddaan, beekaa fi wallaalaan. Kaan beekumsa isaatiin, kaan qabeenyaan madaalaa. Bagan ta'e waanan ta'e garaa haadha koo keessaa kophaa koon ba'e. Tarii akka keessanii qabeenya baay'een qabu, garuu kan na jiraachisu uumaa koo biraan dhabu. Naaf darbanaafis guyyaa gaaf tokko ol jedheen deema ofirraa gatee hokkoo. Quba natti qabdus, mataa natti raastus, waa'ee rakkina koo oliif gadi ooftus, abdiin qabu naman ta'u jettee odeessitus, waa'ee laafina koo biyyatti afarsitus, jedhi gaa odeessi naaf darba gaaf tokko. Ol jedheen deemaanis akka hiriyoota koo bagan ta'e waanan ta'e, guyyaan gaaf ga'u nan mul'adha ol ba'e.